Keeninaan oomisheen biyya naa fayyisee. Cophaa surrii dhugaa qalbiidhaan dhimbibamee waan dagannee yaadachiisuuf yaadame qalama sunnaatiin katabame. Cophaa surrii. Cophaa surrii. Abdiin maali? Kutaa lammaffaa. Furtuun jijjiiramaa, qophiin injifannoo, qananii simachuuf, gadda keemwachuuf, milkii tana hunda goonfachuuf, gumaanni guddaan si barbaachisu waan dhugaan abdattu qabaachuudha. Miira yaadaa fi sodaa, dallee hiraarii fi gaddaa, dummuca abdii takkaan dhahiif irraa diigi. Rahmata rabbii keetii kan dachii goggooydee duute roobsee magarsu san obsaan eegi. Abdiin qoraasuma jireenyaati tan dhandhama dhangaggaawaa addunyaa tanaa areeruun nuuf wayyeessitu. Abdiin chaarjiidha sammuun yaadaan daadarkoytelleen habaqaala abdii waa xiqqoo arkuudhaan kan bayyanattu. Abdiin firoomni isiin islaamummaa wajjiin qabdu lakkaawamteen dhumtu. Fakkeenyaaf obsa, sabaata, rabbitti hirkachuu akkasumas xumaaninaa fi yaqiina qabaachuun yoo abdiin jiraatte qofa. Sullumni yaqiinaa, bordoon tawakkulaataa fi ilkeen sabrii, miilli xumaaninaan gad dhaabbattuun abdii sababsachuun deeggaramteeti. Qondaalli shayxaanaa olaanaan maqaan isaa Ibliisi, maanaan isaa abdii kutataa jechuudha. Sababni moggaasa kan argateefis isaatu rahmata rabbii irraa garaa murate. Kanaaf sagantaan shayxaan ilmaan namaa irratti baafatu gabroottan rabbii dilitti naqee eegas akka isaan hin toobanne rahmata rabbii irraa garaa murachiisuudha. Seenaa takka yaadachuun ooltan gurbaa nama 99 ajjeesee achiin beekaa yeroo sanii toobaannaaf jirti je'ee gaafate. Aalimnis rabbii waasiif hin araaramuu jennaan ifumaafuu du'a mudate. Yakkamaan kun lubbuu nama 100 eega galaafateen booda beekaa biraa iyyafatee akka carraan isaaf haftee hubate. Eegas gama rabbii isaa deebi'ee araarama kadhatee jannata rabbii akka argate seenaa sahihaatu nuuf dubbate. Yaa obboleeyyan islaamaa maasii hafeen irra jiraannus dafnee gama rabbii haa toobannu. Rabbiin keenya subhaana wa ta'aalaa suuraa Zumar ayata 53 keessatti akkana nu abdachiisa. Ja'ii himiif yaa ergamaa koo yaa gabrootan kiyya kan maasiyaa hojjechuudhaan lubbuu teessanitti daangaa dabartan rahmata rabbii irraa garaa muratina dilii hunda rabbii isiniif araarama. Rabbiin gooytaa akkaan dhiifama namaaf godhuu fi abbaa rahmataati. Hayyoonni qur'aana hiikuudhaan beekaman akkana jechuudhaan ibsan. Aayanni armaan oliituun tan arjummaa rabbii mirkaneessituu fi tan akka malee abdii namatti hortu. Kiyyoo shayxaanni dilaawaaf qopheesse keessaa hamtuun maasiyaa kana hunda daliidee rabbii waasiif hin araaramu. Namni jiidhe silaahuu rooban sodaatu namana akkuma jalqabdetti itti fufi jechuudhaan hallayyaa abdii murannaa keessatti gannu darbam. Akkas jechuudhaan beekaan tokko abdii fi jiru waliif firoomsa. Ilmi namaa osoo jiruu yoo abdii kutate nama du'ee biyyee uffateen waliin caalu. Mahatmaa Gaandiin, Neelsan Maandeellaan, Elamoo Qilxuu fi Jeneraal Waaqoo Guutuu akkasumas jaarraa abbaa gadaa kana malees Haajii Adam Saaddoo fi kan kana fakkaatan silaa abdii kan muratan taate ummata isaanii qabsoof hin dadammeessan. Abdiin anesteejiyaa qormaataati jechuun lilmee hadoochituu rakkooti. Namni laalaan itti jirtu yoo waan abdatu qabaate dhukkubbiisan ni dagatam. Gammachuu boruu halaala suufaa roorrifamaa jiraachuu irraanfatam. Osoo qaamni gubatuu onneen isaa abdii rabbiitiin bohaarti. Qalbiin isaa hiraara amma itti jirtu irraanfattee badhaasa boruutiif hamuummatti. Bilaal ibnu Rabaa, Kubeebii fi Kabbaab, Aasiyaa fi Sumeeyyaan, Ammaarii fi muslimtoonni biroo tarree ragaa gootoowwanii keessatti seenaan durarra galmeessee nuuf gabaase. Namni hormoonii abdiitiin guutame hanga fedhe ergaramus ijji isaa imimmaan cobsitus onneen isaa milkii abdachuun dhiistu. Abdiin ka'umsa milkiitii fi ga'umsa qananiiti. Geejjibni yaalii waamaraa rahaan miira uumamaa fi namoomaa abdii tahuun yaqiinuma. Namni abdii murate milkiin dhufaa jirtu cufti tan isaatii miti. Sababni isaatiis waan abdii kutatee ija guduunfateef carraan gaariin dhuftee isa dubbistullee akka waan masaanuu isaatti dheeysa. Namni duraan abdachaa ture garuu dammaqinaan simatee qubsiisa.
Rabbiin keenya subhaana wa ta'aalaa hadiisul qudsii keessatti ani akka gabrichi kiyya na yaadettiin tahaafi ja'a. Akkana jechuun toltuu eeggannaan numa qunnamna, hamtuu sodaannaan numa mudanna. Lakkuma abdiin teenya guddattuun milkiin teenyaas ulfaatti. Kanaafuu jiruu teenya keessatti tilmaama olaanaa qabaachuun murteessaadha. Maaliif seetan ilmi namaa yoo bakka guddoodhaan fedhe akka gaariitti tattaaffata, waan xiqqoo kajeellaan dafee abdii murata. Walumaa galattuu abdiin silaan jiraanne wallaalaan barateen qaroomu, hiyyeessi dalageen duroomu, gabri qabsaa'een bilisoomu, dhibamaan waldhaanameen fayyu, hajamaan bakka yaade carraaqee ga'uun dandayu. Kanaafuu rabbii guddaa abdadhaa haa abdannu, tola barbaanne san argachuuf ammuma jabaannee haa carraaynu. Qophiin teenya abdiin maali jechuun isiniif dhiyeessine tana fakkaatti. Torbaan yoo rabbiin fedhe dhaamsa biraatiin walitti deebina. Kan isiniif qopheesse Abdul Jawaad Ibraahimi, gama isinii dhiyeessuutiin birraa amiini. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ya Rabbi kanko ya bagara lafa arraburulle abdin tosi kofa kan si bakati kufi wahi hafa asibelhus akhiratu kufa asibelhus akhiratu kufa.